jilli kaantibaa bulchiinsa magaalaa Shaggar Dr. Tashoomaa Addunyaatiin durfamu hojiilee misoomaa kutaa magaalaa manaa abbichuun daawwateera. Fayyaa hawaasaa eeguun hawaasaa dhukkubarraa dandamataa ta'e horachuu fi hojiin hojjetamaa tureen namoota leenjii paakeejii fayyaa fudhachuun moodela hawaasaa ta'anii sirni beekamtii kennameera. Namoonni eebbaa fi dhaqqabanis fayyaa ofii eeggachuun jiruu keenya fayyaalessa taasisuu keessatti gaheen qabu olaanaadhaa jedhu. Akkaataatti qulqulleessan hunda baranee jirra. Naamuu Yohaannis immooyyuu yaa'u maatii koo hanan ofii baradhe irra immoo maatii koo sirriittan barsiisaa jira. Maatii horachuu irrattis immooyyuu maatiis akkaataa seera qabeessatiin maal akka baratan maal akka hojjechuu danda'an barachuudha hanan barsiise jechuudha. Cidaati qe'ee keenyaa hin eegna. Cidaati ijoollee keenyaa hin eegna. Ofii keenyaafis of eegna. Migibi irrattis waan hunda irratti of eegna. Bishaanis ta'e waan hunda eegneet cidaati aan hojjetan. Waan timirti soo deeman cidaati aan. Ijoolleen keenyas nus qe'ee keenyas bashitaa baay'ee sila nutti dhufu. Amma as qaddamnee cidaati keenya of eegu nu barbaachisu akkuma timirti taqabballetti timirti akkuma nuti maarsisanitti. Cidaati akka nuti marsisanitti hojii irra oolchinee hojjenna. Kaantibaan kutaa magaalaa manaa bichuu Obbo Abiraam Biraanuu hojiin fayyaa hawaasaa mirkaneessuun hojjetameen jiruun namoota fayyaa qabeessa horachuu keessatti gaheen inni qabu olaanaadha jedhanii namoota leenjii ekisteenshinii fayyaa fudhataa turan eebbaaf dhaqqabsiisneerraa jedhu. Eegumsa fayyaa maatii damdamataa ta'e uumuudhaa fi galmisaa immoo turizimii fayyaa hundeessuudha. Galmisaati. Galma kana bira ga'uudhaaf calqaba irratti tokkoon tokkoon maatii akka leenji'an, akka beekan, ofii isaaniitii fayyummaa isaanii akka eegan, kanaaf immoo fakkeenya akka ta'aniif leenjiin guyyoota hedduudhaaf kennamaatii turee jira. Gama kanaatiin maatii 1,650 guyyaarraa eebbisiisuu dandeenyeeti kan jirru. Itti gaafatamaan waajjira fayyaa bulchiinsa magaalaa Shaggar Obbo Abarraa Botoreen gama isaaniitiin hawaasa dhibee dandamachuun jiruu fi jireenya isaa qajeelfachuu horachuu fi hojiin fayyaa irratti hojjetamu murteessaadha jedhaniiru. Bara kana abbaa warraa yookaan haadha warraa 1,054 ta'u sagantaa baakii ekisteeshinii fayyaa magaalaa kanarratti leenjisnee hubannoo guutuu kenne hojiirra akka oolchan goonee dheebisannee karoorfannee hanga ammaatti abbaa warraa 1,047 ta'u leenjii kana xumuranii eebbisaa jirra jechuudha. Kuni maa jechuudha sagantaan baakii ekisteeshinii fayyaa kun sa'aatii 60 ji'a 3 kan leenji'an. Kan irratti leenji'an paakeejiiwwan gurguddoo qaba. Isaan keessaa tokko dhibeewwan daddarboo ta'an. Akkamitti akka ittisu ta'an tokkoffaan eenyu akka ta'an lammaffaa dhibeewwan daddarboo san akkamitti akka ittisuu danda'an inni biraan dhibeewwan daddarboo hin taane keessattuu magaalaa keessatti hawaasni bal'inaan kan miidhaa jiru dhibeewwan daddarboo hin taane kan akka dhiibbaa dhiigaa kan akka dhibee sukkaaraa kan akka dhibee kaanserii isaan kun dhibeewwan daddarboo hin taane hawaasa keenya miidhuu kan danda'an jechuudha kanaaf isaan kanarratti. Hawaasni keenya hubannoo guutuu qabaatee hojiirra oolchee akka dhibee kan ofirraa ittisuu danda'u. Maatiin sirna nyaata isaa waanuma qaburraa haala madaalaa waan qopheeffachuun dhukkuboota adda addaarraa of ittisuu akka danda'uufis hojiin hojjetamaa jiraa jedhaniiru Abbaa Barraan. Nyaatuma qabanirraa nyaata madaalawaa akkaataa ittiin qopheessanii maatii isaaniitiif dhiyeessuu danda'an irratti leenjii kana fudhatanii leenjii kana hojiirra akka oolchuu danda'an eksersaayiz godhanii paakeejiin kanarratti yoo leenjisaa turree isa kana yeroo ammaa kana eebbisisaa jirra kun itti fufaa jechuudha. Amma jalqabbiidha hojjettoonni ekisteeshinii fayyaa qabnuun bifa addaatiin bara kana karoorsanii erga Shaggar hundaa'ee booda keessattuu hojiitti gallee maatii amma kanaa modeela gochuu dandeenyee jirra jechuudha. Kuni gahaa miti. Akkuma irratti kantiibaan keenya kaasan abbaa warraa 1,500 ol kan qabnu akka magaalaa Shaggaritti. Kana keessa 1,047 leenjisnee eebbisuu jechuun 15% hin guutu jechuudha. Kanaaf hojii bal'aan ganaa nu eeggata. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Shaggar Dr. Tashoomaa Addunyaan gama isaaniitiin baasiin fayyaadhaa fi baasnu hambisuu fi dursinee dhibee ittisuu irratti xiyyeeffachuu qabnas jedhaniiru. Uummanni keenya fayyaa argachuu qaba. Dhiyeessiin fayyaa iddoo jirutti jaalalli jira. Dhiyeessiin fayyaa iddoo jirutti oomishtummaan hin guddata. Dhiyeessiin fayyaa iddoo jirutti hiyyummaan hin jiru. Qorannoon adda addaa akka agarsiisanitti namoonni hiyyummaa keessa jiran fayyaaf kan baasanii namoota hiyyummaa keessa hin jiraanne caalaa fayyaaf wanta baay'ee baasu. Kanaafuu namoonni baay'ee hiyyummaa keessa kan turan ga'ee guddaa kan taphatu dhiyeessii fayyaafi jechuudha. Namni modeelii fayyaa ta'uun jechuun jireenya qulqulluu argachuun jechuun uumamaan waaqni kan nuuf kenne waan ta'eef ani asirratti isiniif dabarsuu kan barbaadu maatiin hundaa
jireenya gaarii jiraatu yoo barbaade jalqabarratt fayyaasaa guddisu qaba. Akka bulchiinsa magaalaa Shaggaritti lakkoofsa maatii guddaa qabaannusi hojiin eegama fayyaatiin hojjetamuu qabu kana caalaa cimuu akka qabus nu agarsiiseera jiran Dr. Tashooman. Sadarkaa magaalaa Shaggaritti lakkoofsaan maatii 1,500 kan ta'u hin qabnaa jennee yaanna. Kana keessatti namoonni sadarkaa maatii moodalatti kan ga'an lakkoofsaanii 1,500 hin caalu. Kanammoo yoo laallu sadarkaa qulqullina maatii sadarkaa magaalaa Shaggar kan jiru parsantii 15 hin caalu jechuudha. Kun maal agarsiisa? Hogeessitoonni fayyaa, hooggantoonni caasaa, ummanni sirriitti beekuu kan qabu ummata keenya jireenya isaa fooyyessuuf moodeelii maatiin kana caala guddachuu qaba.